Damoo isarraan damoo sanuu dabala. Uf jalaa qabna malee hin kaanu jalaa. Uf gasuun dhiira rabbiiti amala. Aloo aloo jetti ijoolleen battalaa. Heloo heloo jetti ijoolleen battala. Sayyidaa jaalalumaaf as. Harkaan baanaa fi uleedhaan naaf jedhu. Ohoo ohoo ihee ihee beeytuun ofumaan beeytii maal gocha gorsa nama eegdi. Sobiin garoote ishee. Single. Anumti. Yooyyaa, ashamaa harka fuunee jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota maatii abbaa bareen tokko taatan, hundi keessanuu bakka jirtanitti jaalalaa fi kabajaan isinii qabu isin haa dhaqqabu jechaadha. Namni hanga ammatti kanatti maatii naaf hin ta'in subscribe naaf godhii. Subscribe godhi, harki isin dhukkubu sin nyaattu, ni diimatti malee harka isin gubdu irratti gad tuqi. Warreen ammoo maatii kiyya taatan like godhaa. Gadhuma viidiyoo kanatti akka wajjin booharru abdiin isinirraa qaba. Gara viidiyootti, let's go. Okay. Waa hundaafuu dabrii tolli kee yaa Rahmaan harmeenuu Tabban laka wali amsali. Sirraa sihi gara lafaan Rahmanni kee. Maal jechuu kun? Gizee. Alaamaa qiyaamaa taate, namni diluma kana waa wallaale nama dhiba. Amma kun dayyuusni, aboo rabbiin kiyyaan, dayyuusni dhalatin dhalatulleen guddatin ture. Du'aa'iin Oromoon gootu sun inni qeebalamne isiin moo maali? Kan amma maali maatiin isaanii lakkaawataa kan amma dayyuusa boo dayyuusni akka namatti hin dhalatin yaaki silaa tanumaanuu. Ammoo viidiyoo ammoo akkasi dhibu keessa viidiyoo kana yookaa nama dhiba, akkaataan waa'ee uummata kanaa itti dubbatan illee nama dhiba. Mee amma kun gubbaan hijaaba, jalaan qullaadha. Silaa namni eessa dhoffata jalqaba? Namni eessa dhoffata? Eessa waan jaan hin qabu. Dayyuusni bakkuma mara jira. Rabbiin dayyuusa isinitti hin dhalchin, ka dhaltan illee rabbi dayyuusa isin irraan godhin. Yaaki maali ilmoon namaa akkanaa? Yaakii tun dayyuusni tun illeen ammoo shafaafaa, wanni ilmoon harreedha akkana jettee jira dhaabbatti numaatu. Waahid bishayba fitetu gaara achi boodaan qaqqabatu yaa jamaa هذا الشيء بمصيبة، شوف كيف هو عمل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ايه ما في بيسوي كده حرام. Haadhatu intalti takkittiin isiin qabdu irraa ulfoofnaan, aayyoo too, anuu sii qaanawa, anas sirraa qaanawa, bakka teeti ati garaa nuu dhiibi nu deemii jetteen, nuu boonii jetteen. Mammaa isaa beeki. Amma kun manguddichii fi manguddittiin tun mee maal godhan? Mee amma kanaan maal jettan? Kanaan maal jettan mee amma? Ni fuudhe jeeti. Maatii gaafannaan fuutu naan jedhe. Abbaa kiyya gaafannaanis fuutu naan jedhe. Warri fuutu naan jettan amma fuudhee isin garsiisa. Okay. A'a, hin fuudhi. Yoo fuudhee isin garsiise. Wallahi fuutee nu garsiifte, dhuga baanta. Warreen viidiyoo waraabdan ka adda addaa waa'ee boohartii namaa, namni yoo barumsa qabaattan nama barsiisuu, waan akkana akkanaa tana waraabaa malee akii qullaa waliin waraabinaa, billaa aleekum, uummata Oromoodha. Viidiyoo namni akka carraadhaa yookaan waraabee namatti aslan viidiyoo qullaa maal gootaniif? Yaani waan sheemii waan hin taane bilbiluma kanaan ifin waraabina, billaa aleekum, maal taatan uummata Oromoodha? Allahu Akbar. Yaannaan mimmaanna yaate kottanuu sinee qaama taatee fagaattee jirte. Amma ashaangulii tanaan maal jetti tunam? Akkanumatti julmaa bitadhu manatti hin galiga. Qabaa silaa waggaa irraa gabbaaftee ilaalte qaba. Uummata badawa yaakii, uummata badawa. Waan haga dhuma viidiyoo kanatti na waliin turtaniif galatoomaa jechaadha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti yeroo gaarii qabaadha.